Dhibeen sukkaaraa yookaan diyaabeetis dhukkuba hamaa waggaatti lubbuu namoota miliyoona tokko olii galaafachaa jiruu fi namni kamuuttiin qabamuu danda'u akka ta'e qorannoon ifoomsa. Dhibeen kun wayita qaamni namaa sukkaara yookaan gluukoosii dhiiga keessa jiru caccabsuu dadhabu hammi sukkaaraa dhiiga keessatti yoo baay'atu kan uumamudhas jedha qorannoon dhibee kanarratti gaggeeffame. Dhukkuba onnee tasaa, istirookii, ijijaamuu, kaleen hojii dhaabuu fi harki yookaan miilli namarraa hanga cituu dabalatee rakkoolee fayyaa hedduu namatti fiduu mala. Akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 2021 akka addunyaatti namoota gara miliyoona 5 miliyoona 37 dhibee sukkaaraa waliin jiraata. Kanneen keessaa akka Afrikaatti namoonni miliyoona 24 dhibee kanaa wajjin kan jiraatan yommuu ta'u, akka Itoophiyaatti immoo namoonni miliyoona 3 hanga miliyoona 4 ta'an dhibee kanaan qabamuu isaanii ragaan arganne ni mul'isa. Dhibeewwan daddarban keessaa kan amma addunyaa baay'ee miidhaa jiran keessaa kan sadarkaa bu'uuraa qabatan dhibee sukkaaraa, dhibee dhibbaa dhiigaa fi istirookii kana jechuudha. Isaan kun deemanii dhumarratti dhibee hundeef nama saaxilu namni isaan dhibee hundeedhaan du'uu danda'a jechuudha. Kana waan ta'eef fakkeenyaaf dhibee sukkaaraa fudhachuu dandeenya jechuudha. Dhibeewwan daddarboo hin taane kan keessaa dhibee sukkaaraa yoo fudhanne dhibeewwan addunyaa kanarratti baay'ee yaachisaa ta'an keessaa dhibee sukkaaraa jechuudha. Addi Shurree Nagahee fi Raayil Bada Maariyaam namoota dhibee sukkaaraan qabamanii hospitaala Adaamaatti wal'aansarra osoo jiranii arginedha. Mallattooleen dhibee kana dhukkuboota biroo waliin waan wal fakkaatuuf dhibee kanaan qabamuu keenya hin hubannee turre jedhu. Amma eenya qabe kaadis mar akkanatti na hurgufeetuma garaa walitti na qabe duwida na qabe. Amma edda nafseen nan bullee akka waan edda du'ee bulee na eegaa bulani. Akkanatti xiqqoor kaaga kotte ititti akka afaan wanna cineensise. Si jemira mazi gaafa qaraa siin ras mitaat qoraxaxxamanyaal gabbataachi izanyaal meqqamatti mannasaati akkatanyaal. Gaafa na jalqabu dhukkubbii mataatu natti dhaga'ama ture. Dhukkubbii mataa sasalphaan sa'iin hedduu natti dhaga'ama. Qaama koo na caccabsaa taa'ee ol ka'uu hin danda'u dugda koo na dhukkuba. Kanaaf calliseen qoricha fudhadhan ture. Gaafa natti cimaa deemuun gara mana yaalaatti dhufe. Kunoo isaanis dhukkuba sukkaaraan qabamuu koo natti himani. Humna godhuu jemma. Haa ol si deemsa jalqabe. Humna godheetti bakka mataarra na garagalee na hankaraattate. Saniin booda ofaa wallaalee na bakka as na fida. Ani asumatti bakka fayyee too gale. Sukkaara ta'uu keessatti ma jechuudha. Asitti natti. Umriin kee meeqa amma? Amma duraan 15 amma 16. Rakkoon dhibee sukkaaraa namarratti fidu hamaa ta'us of eeggannoon hawaasa bira jiru ammas ni hafa jedhu ispeeshaalistiin dhibee keessoof gargaara piroofeesara kolleejjii fayyaa hospitaala Adaamaa Dr. Shoobaa Ibrahim. Waluma galatti dhibeen sukkaaraa dhibee baay'ee sodaachisaa fi dhibee baay'ee dabalaa jira jechuudha. Dhibee balbala nama kamiyyuu rukutuudhaaf deemaa jira jechuudha. Keessumattiyyuu biyyoota ganaa guddataa jiran akkuma reefu ilaallee. Namoota dhibee sukkaaraa qaban keessaa akka jiraachuu fudhannes afur yoo fudhanne sadii biyyoota ganaa guddataa jiran keessa jiraata jechuudha. Kun baay'ee nama sodaachisachaadha. Biittiin kenna amma akka fakkaatu sadarkaa farfara jirti boru waan ishiin taate hin beekne jechuudha. Sababiin dhibeen kun itti babal'achuu danda'eef jedhu Dr. Shoobaan. Ilmi namaa gaafa jijjiiramatti dhufu nyaata bakka tokko taa'ee nyaachuu eegale nyaata nyaata sana immoo hojiirra oolchu. Hojii sammuutti deebi'e malee hojii qaamaa guutuun hojjetamutti hojjetaan jiru taa'aa jira waan ta'eef furdinni dhufe jechaadha. Furdinni dhufuun kun ammoo qaama keenya keessa kan jettu paankiraasiin kutaan qaama keenya isheen sukkaaraadhaaf hormooniin sun maddisiiftu sana osoo dalagdeellee duraan kan qabdu mumuriin ishiin yookaan yaadannoon ishiin qabdu aguma jireenya kan keessa duraasa waan ta'eef baay'ee maddisiisu dadhabuudhaan furdina kana wal qabatee yoo maddisiifte ammoo furdinni waan jiruufi insuliin maddisan ammisaa gaa ta'us deemu hojjechuu dhabuurraan kan ka'e jechuudha namoonni dhibee sukkaaraatiif saaxilamu jechuudha sukkaarri dhiiga isaanii keessa jiru hin dabalaa namootas ammoo akka. Addunyaatti saffartii lafa kaa'an jira saffartii sana guutaniif dhibee sukkaaraa qabu jenna jechuudha. Akka addunyaatti nama 10 keessaa namni tokko dhibee kanaan akka qabamutti himama. Kana to'achuu fi dhaloota baraaruuf hojii akkamiitu hojjetamaa jira? Wanti guddaan carraan guddaan jiru maal dhibeen sukkaaraa lamaffaan kun itti ifama. Erga qabamanis boodas ammoo yoo namni seeraan abboomamee adeemsa keessa deeme umrii namarratti balaan ifitti qaa ta'uu danda'a jechuudha. Tokko sochii qaamaa namni kamiyyuu fayyaa isaatiif akkuma nyaatee dhugu. Sochii qaamaa godhuu qaba jechuudha. Lammaffaan ammoo nyaata keenya nyaata fayyaalessa nyaachuun barbaachisaadha. Kan yoo jennu nyaatawwan uumamaan kuduraaf muduraa argaman kana baay'isuu jechuudha. Wantoota ammoo dhalaan itti baay'atu akkasumas wantoota diimenna ta'anii fi wantoota dheedhii ta'an kanneen akka foon irraa of qusachuu qabna. Keessumattiyyuu wantoota faabirikaadhaan hojjetamanii dhufan jechuudha isaan irraa ifeeggachuun barbaachisa. Ulfina qaama keenya eeguu sadaffaan. Afuraffaaf inni guddaan maali? Mallattoowwan dhibee sukkaaraa hubannoo qabaachuudhaan hubannoo jajjabeessuudhaan yoo jiraatan deemanii gara mana yaalaatti mirkaneessu. Erga mirkanaa'ee booda ammoo socho ogeessinuun jedhu duukaa bu'u jechuudha.
Qorannoowwan adda addaa akka agarsiisanitti dubartoonni ulfaa sababa hammi insuliinii rajijiin isaanii oomishu isaaniif mucaa isaaniif gahaa ta'uu dhabuurraa kan ka'e gosa dhibee kanaan qabamuu danda'u. Dubartoonni ulfaa dhibbeentaa 6-12 ga'u dhibee sukkaaraa wayita ulfaa uumamee erga dahaniin booda baduun ni qabamu. Dubartoonni kun hamma sukkaaraa qaama isaanii keessa jiru nyaataan sochii qaamaadhaan insuliinii dabalataa fudhachuun akka dhibee gosa 2ffaatti hin guddanne to'achuu qabu.